Wallabdeen waraanaa Ameerikaa fi Iraan gidduutti jirtu hammaataa akka jirtu gabaasni bahee mul'isetti jira. Gareen hidhattoota Huutii Yamanii dooniiwwan fe'umsaa boba'aa alaabaa Suudii qaban lamarratti haleellaa raawwachuu beeksisuudhaan dhiibbaa sochii galaana diimaa irratti jiru hammaatee jiraachuun ibsame gabaasa guutuu qopheessine. Biyyi Paakistaan haleellaa galaana diimaa yookaan Suudii Arabiyaa irratti raawwatamuuf deebii waraanaa akka kennitu akeekkachiifte. Himannaa mootummaan Suudaanii mootummaan Itoophiyaa humna ifaan nurraa mure jechuudhaan dhiyeessee mootummaan Itoophiyaa kuffisee jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina oduutiin dhiyeessine. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin dhaqqabu. Odeeffannoo teenya guyyaa guyyaan isin biraan geenyu tokko jennee jalqabneeti jirra. Hanga dhuma odeeffannoo teenyaatti nu hordofuu hin dagatinaa isin jecha amma gamanumaan gara bal'ina odeeffannoo guyyaa irratti qopheessinetti isin dabarsina. Waraanni Hamaan baatii afurii oliif baajatu galeessaa keessatti Ameerikaa Israa'el Firaan gidduutti jalqabe ammas haala hamaatiin itti fufee jiraachuun gabaafame. Haleellaa waraanaa ammaan tanaatiin waraanni Ameerikaa xiyyaara boombii fageenya dheeraa qabu kan moodeela B1 fayyadamuudhaan bakka korporeeshinii eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan keessatti argamu irratti haleellaa cimaa raawwachuun gabaafame. Gama biraatiin Iraan ammallee daandii galaana Strait of Hormuz akka to'attu ibsuudhaan yoo haleellaan tun irra deebi'amee kan raawwatamu ta'e Iraanis dhaabbileen Ameerikaan baajatu galaa keessaa qabdu dhaabbilee boba'aa gaazii uumamaa humna ifaatii fi bu'uuraalee diinagdee naannicha irratti xiyyeeffachuun akka haleeluu dandeessu akeekkachiifte. Kanumaan wal qabatee pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan dooniiwwan Strait of Hormuz keessa imalan yoo haleelte Ameerikaan bu'uuraalee misoomaa murteessoo Iraan irratti xiyyeeffachuun haleeluu akka dandeessu dhaadate. Doorsisni gama lama itti fufeetti jira. Haleellaa tana qorachaa jiraachuu kan hime humni eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan haleellaan tuyyoo dhugumaan xiyyaara boombii B1 ta'uun kan raawwatamtu ta'uun isaa mirkanaa'ee deebii isaa maluu fudhachuuf nuti qophiidha jechuudhaan akeekkachiisan. Gama biraatiin jeequmsi kamuu Strait of Hormuz keessatti uumamu dhiyeessii boba'aa addunyaa gatii adiisaaf daldala addunyaa irratti dhiibbaa guddaa geessisuu danda'a jedhamee sodaan jiraachuun ibsame. Waldhabdee Ameerikaa fi Iraan jidduu jiru sadarkaa haarawaa ta'uu maddeen gaazexaalee walabaa adda addaa gabaasaatti jiru. Naannoo baajiddu galaatti waraanni dabalataan hammaatu kamuu baajiddu galaa qofa otoo hin taane diinagdee addunyaa gabaan isaaf daandii daldala galaana diimaa irratti illee dhiibbaa guddaa qabaachuu akka danda'u akeekameeti jira. Gareen hidhattoota waraana Huutii Yamanii dooniiwwan fe'umsaa boba'aa alaabaa Suudii Arabiyaa qaban lamarratti haleellaa raawwachuudhaan yeroo ammaa kana naannoo galaana diimaatti sodaan nageenyaa uumamee jiraachuun dhaga'ame. Gareen sochii Huutii kan Yamanii fi Iraaniin deeggaramu Atoolessa 22-23 galaana diimaa keessatti dooniiwwan fe'umsaa boba'aa alaabaa Suudii qaban lamarratti haleellaa misaa'ilaa fi dirooniidhaan raawwachuu isaa beeksise. Kunis daandii bishaanii tarsiimoo ta'e kana irratti sodaa sochiiwwan galaanaa haalaan hammeessee jiraachuun ifame. Dubbi himaan waraana Huutii Yaman Yaayaa Saarii akka beeksisetti gareen tun dooniiwwan fe'umsa boba'aa Inchaaliyaa fi Laayilaa Jaaman irratti misaa'ila ammayyaa fi dirooniidhaan haleellaa raawwatee jirti jechuun hime. Gareen tun akka ibsetti dooniiwwan daandii bishaanii dhiyoo kanaa Huutiidhaan dooniiwwan hidhata Suudii qaban irratti labsame san cabsanii jiraachuu Aljaziiraan gabaase. Qondaaltonni Suudii fi maddeen daandii bishaanii akka mirkaneessanitti dooniiwwan Inchaaliyaa bishaan Suudiitti dhiyoo jiran yaa Al-Shuuqii irraa gara kibba lixaatti maayilii galaana 70 fagaatee jiru irratti haleellaan kun raawwatamee jiraachuun ibsame. Dooniiwwan tun dhoo'insa saniin booda fuuldura isaaniitti ibiddi hamaan qabatee jiraachuun illee gabaafame. Gareen Huutii Yamanii doonii Laayilaa jedhamtu rukutuu isaanii kan dubbatanii hoggaa ta'u haleellaan tun immoo qaama walabaatiin hanga ammaatti kan mirkanaa'in ta'uu ibsame. Haleellaan tun yeroo sakatta'insii fi dhiibbaan sochii dooniiwwan galaana diimaa keessatti jabaachaa dhufetti kan raawwatamte hoggaa ta'u akka gabaasa miidiyaa Rooyitersitti dooniiwwan fe'umsa boba'aa 5 daandii bishaanii Baabel mandaba keessa dabruu sodaachuudhaan roobii kaleessaa kallattii isaanii kan jijjiiran ta'uu ibsuudhaan dooniiwwan boba'aa Suudii gara Chaayinaa fi Indiyaatti fe'an sadiilleen kibxata dabre kana if duuba deebi'anii jiraachuu ifoomse. Taateewwan kunneen sodaawwan Huutii sochii dooniiwwan galaanaa hidhata Suudii qaban irratti caalaatti kan jabeesse hoggaa ta'u tasgabbii galaana diimaa fi citaa daandii bishaanii Baabel mandaba irratti yaaddoo guddaan uumamee jiraachuun ibsame. Kunis walitti bu'iinsa naannoo san Iraan fi Ameerikaa dabalatee kan wal qabatu ta'ullee ibsameeti jira. Yoo Ameerikaan Iraan irratti tarkaanfii kan fudhattu ta'e gareen Huutii Yaman illeen dooniiwwan Ameerikaa fi Suudii Arabiyaa irratti haleellaa kan cimsitu ta'uu dhaadateeti jirti. Dhiibbaan kun gurgurtaa boba'aa Suudii irratti dhiibbaa guddaa kan geessu jedhamuudhaan yaaddoo kan uume hoggaa ta'u gatiin boba'aa guyyoota 3 dabran kana keessatti ol ka'ee jiraachuun illee ifame. Gabaasa tokko akka mul'isetti boba'aan barmeela tokkoof doollarri Ameerikaa gatii guddaadhaan kan duraanii caala dhibbantaa takka tuqaa 8 dabalee jiraachuun ibsame.
Biyyi Paakistaanidha haleellaa dooniiwwan alaabaa isii qaban yookaan alaabaa Suudi Arabiyaa Galaana Diimaa keessa soso'an irratti haleellaa Huutii Yaman kan itti fi deebii kennuudhaaf yeroo ammaa tana dhaadattee jiraachuun ibsame. Nageenya biyya isee kallattii balaa ta'etti akka hin deemneef biyyi Paakistaanidha deebii kan kennitu ta'uu ibsite. Yaman keessatti gareen waraana Huutii humnaan fayyadamtee dooniiwwan kanneen haleeluun seera idil addunyaa ni cabsaa jechuudhaan Paakistaan garee waraana Huutii Yaman haleeluu akka dandeessu akeekkachiifte. Ministeerri dhimma alaa biyya Paakistaan ibsa kanneen akka jeetti dooniiwwan hojii daldala seera qabeessa ta'e irratti boba'aa sodaachisuu fi doorsisa adda addaa raawwachuu fi haleellaa irratti raawwachuun seera galaana idil addunyaa cabse waan ta'eef deebii gahaa ni kennina jechuudhaan humni waraana Paakistaan garee Huutii Yamanitti dhaadatee jiraachuun ibsame. Dooniiwwan Suudi Arabiyaatii fi Paakistaan haleelamuu hin qabanii jechuudhaan humni waraanaa biyya Paakistaanis dhaadannoo dhageessuun ibsame. Paakistaan akkaataa waliigaltee waraanaa tarsiimoof nageenya Suudii waliin qabduun haleellaa Suudi Arabiyaa irratti raawwatamu akka balaa nageenyaa ifitti ilaalaa jechuudhaan Suudi Arabiyaan haleelamuun akkana leelemetti jechuun ibsite. Ministeerri haajaalaa biyya Paakistaanitti dabaluun akka jeetti gochi diinummaa kamuu qabeenyaaf dantaa galaana Paakistaan irratti yoo raawwatame mirga ofirraa ittisuu seera qabeessa kan chaartara dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin hayyamameef qabaachuu dubbatan. Akeekkachiisni cimaan Islaamabaad irraa kenname kun finciltoota Huutii Yaman daandii doonii karaa galaana Diimaatii gara Suudi Arabiyaa geessu cufuu isaanii hordofe wallabdee waraanaa yeroo ammaa tana Ameerikaa fi Iraan qofa osoo hin ta'in baajiddu galeessaa keessatti babal'achuu akka danda'us hokkarri yeroo ammaan tana garee waraana Huutii Yaman kaafte kun mul'isee jiraachuun gabaafame. Himannaa mootummaan Suudaan mootummaan Itoophiyaa humna ifaan irraa kute jechuudhaan dhiyeessee mootummaan Itoophiyaadha uffisee jiraachuun ibsame. Dhiyeenya kana mootummaan Suudaan dhaabbanni humna elektiriikii Itoophiyaadha humna ifaan irraa kute jechuudhaan akka biyyatti dukkanni isaan mudachuu laalchisee himannaa dhiyeesse irratti humni elektiriika Itoophiyaa himannaan Suudaan sirrii akka hin taane ibse ifaan addaan cituun sababa waraana isaanii kan biyya keessa ta'uu beeksisee jira. Suudaan keessatti humni ifaa akka biyyaatti waan addaan citeef sababa mootummaa Itoophiyaati jechuudhaan Suudaan himatte. Himannaa Suudaan tanaaf daayirektarri hariiroo hawaasaa dhaabbata kana Injiinar Mogos Mokonnon akka himetti Suudaan keessatti humni ibsaa addaan cituun sababa Itoophiyaa otoo hin taane haala waraana biyyattii keessatti uumameen bu'uuraalee elektiriikii Suudaan irra miidhaa waan ga'eef ifaa daddabarsuu akka hin danda'in ibse. Itoophiyaan waggaa lamaan dabraniif haala kana ifatti ibsaa kan turte waggaa ta'u sababni Suudaan irraa ifaan cituuf haala waraana biyya isaanii ta'uu himuudhaan himannaa Suudaan tanaas kuffiseeti jira. Itoophiyaan yoo kafaltiin hin kafalamnellee humna ifaa Suudaaniif dhiyeessaa akka turte Mogos Mokonnon himeeti jira. Suudaan keessatti sababa nagaaf tasgabbii dhabuutiin ifaan dura addaan citee odoo jiru sababa Itoophiyaa godhanii dhiyeessuun fudhatama kan hin qabne ta'ullee ibseeti jira. Dhaabbanni kun tajaajila humna ifaa Afrikaa baatti babal'isuu fi walitti hidhaminsa naannawaa uumuuf hojjechaa akka jiru himuudhaan Itoophiyaan humna ifaa biyyoota ollaatti gurguruu keessatti gahee olaanaa taphachaa akka jirtus ibse. Gabaasa guyyoota muraasa dura Suudaan Tribune Suudaan maxxanse ibsa ministeera enerjii fi boba'aa biyyattii waabeffachuun gabaasa irratti citiin ifaa guutuu biyyattii hammaachaa dhufuuf sababoonni gurguddoon tokkoon isaanii sababa Itoophiyaati jechuudhaan gabaasuun ni hatatama. Daawwattootaa fi hordoftoota Lammii Miidiyaa irraa oduun yeroo kanaaf qabnu kanan gammaatti isinitti himaa turre turtii gaarii.